Bilisoomsi. Aamin. Yaa Rabbi biyya keenya nu bilisoomsi. Aamin. Yaa Rabbi hin gabroomne gabrummaa biyyaa nu baasi yaa Rabbi nu bilisoomsi. Aamin. Yaa Rabbi gabrummaa biyyaa nu baasi biyyaa argeen yaa Rabbi nu bilisoomsi. Aamin. Yaa Rabbi kenna biyya keenya nagaa yaa Rabbi nu fedhi. Aamin. Yaa Rabbi yoo biyyi keenya nagaa qabaatte argitee Oromiyaan nagaa qabaatte maatiin keenya illee nagaa qabaate yaa Rabbi nagaa nu godhi. Aamin. Aboo Rabbi kiyya jawwee san illee yaa Rabbi nu eegi. Aamin. Yaa Rabbi tika kee yaa nu oolchi. Aamin. Yaa Rabbi tika kee yaa nu oolchi. Aamin. Yaa Rabbi ati nu tiisi. Aamin. Yaa Rabbi ati nu tiisi. Aamin. Yaa Rabbi yaada muraada isaa yaa Rabbi nu gahiif. Aamin. Yaa Rabbi yaada muraada isaa yaa Rabbi nu gahiif. Aamin. Yaa Rabbi yaada muraada isaa yaa Rabbi nu gahiif. Aamin. Yaa Rabbi akka inni deemu yaa Rabbi nu tiisi. Aamin. Yaa Rabbi waliin nu jiraadhu. Aamin. Yaa Rabbi waliin nu jiraadhu. Aamin. Oromiyaa waliin yaa Rabbi nu jiraadhu. Aamin. Aboo aduu isaa yaa Rabbi shamsiin godhu. Aamin. Aduu ijaa yaa Rabbi irraa shamsiin godhu. Aamin. Nama balaa isa yaadu yaa Rabbi irraa nu deebisi. Aamin. Balaa isa deemtuun baa hundaa yaa Rabbi irraa nu deebisi. Aamin. Yaa Rabbi ati nu tiisi. Aamin. Tika kee yaa Rabbi nu oolchi. Aamin. Insha Allah ta'ala hin bilisoomnaa biyya nu bilisoomti gabrummaa jabaatti biyyaa nu yaasi argitanii dargaggeessi humna kana qabu gabrummaa mootummaa gabroonfata sababu biyyaa yaane insha Allah ta'ala biyya teenya Oromiyaatti deebinee maatii keenya wajjin jiraachuu yaa Rabbi nu fedhi. Aamin. Insha Allah ta'ala Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.